Akkam nagaa fayyaa nageenni khiyini qaawne oromummaa irraa san maddu nagaa fayyaa qabdu ilmaan oromoo takaab jirta kibbi jirtu tajiddi galeessi jirtu nagaa fayyaa qabdu nageenni khiyyi qaawne oromummaa irraa maddu isanin jedha ilmaan oromoo tadooteef tajirtullee tadooteellee seenaan isii yaadatu tajirtullee rabbi nagaa fayyaa kennuufi saba keenya mataa ol qabdanii qeerroo oromoo rabbi mataa ol sana qabu saba keenyallee guddinni isaatiin rabbiin hin dandawa olol diina nu jalaa fuudhe olol jabaa irrattoom olol qaroo keenya irrattoom olol beekaa keenya irrattoom kana ilmaan oromoo tokko tochee akkisii wal jaliyaat akkisii wal lageetu diina wal lagaa'uun dhawwe diin keenya kana rabbi balleesse wal lageetti ilmaan oromoo anuu kennuuti rabbiin duwwaan isaaniin jedhu wanni ani narraa waan kan waraabeefi waan yaada qawwee bitaa ummati oromoo qawwee nu abituu jettee halkaniif guyyaa qeerroon oromoo harki duwwaa yaatee raachuu jirti harki duwwaa obbaa'uu jirti sabi keenna ardha ballaalleef hin galti namii bitta sabi keenna akkan ta'e jenne nu itti himnin jiru kabeefee ka wallaalelleeni ka durii ofirraa wallaalelleen ardha itti beekee lafa itti ka'e yoo inni lafa itti ka'e sabi keenya qawwee bitaa nuun warraali jiru dubbiin sunini qawwee bitaanii warraali jiri laachifti malee dubbi nam tokko callaan Juwaar Mahammad callaan qawwee biti jedhaniinini nami kophaa jabaatiin jiru namu gosufiitiin jabaata sabufiitiin jabaata Juwaar dhugaa beekaa hiloromoo yaa ta'e amma yoo inni hiloromoo ta'ellee isumili sanii tahan borda karratti haruuf deemtanii kagadiba Juwaar akkas ta'ii kagadiba Juwaar qawwee bitii qawwee Juwaar ma bitaanini warri qarqawwee loluu jiru hin jira mee warri qarqawwee loluu jiru kana diin keessanii boba qoobsitanii dhakaa itti narina ilmaan oromoo ka wallaalellee wal galfachuu yoo ardha yoo badii arbannitan irratti nu walin galfatin guyyaan nu wal galfanne kam yoo arri walin been guyyaan nu wal been kam yoo arri ilmaan oromoo qeerroon oromoo diin keefi harki duwwaa durejjitee dootee harki duwwaa durejjitee beela dheebuu rakkin dulubbuu du'an beela dheebuu isin qabdi rakkoo isin dabarsuu jirtutti irri jajjabdu ha kophee faan duwwaa yaa'u jirtu yoo ammoo nuyin dirqam goone nu ilmaan oromoo nu warri al jiru ujiin nu qabnu ujiin taneetti feesbuukiin ololoomni dhiimne ebel akkan ta'ii dhiimne nu ilmaan oromoo wal qabanne dhalaaf hormaan wal qabanne ka qabuuf ka hin qabne jidduu lamaan waan man oromoo jedhan ka alejji cuf oriirri keenne saba keenna qawwee bituu dhiisi waan feenen ittisuu dandeenna dubu waan hin fakkaanne feesbuukiif intarneetii kan irraa waan hin fakkaanne haasoftanii Juwaar akkan ta'ii addi bilisummaa oromoo akkan hin taane addi ebeluu akkan hin taane in tochina diini keenna wayyaanee lakkisi diini keenna ennummaan iyyuu warri duri nu garboomsa tureeyyuu oromoo yoo jedhani uf dudduub laalaa oromoo callifti arganii oromoo lafa kaatitti hin garre amma oromoo yaa lafatti kaate oromoo lafa itti kaate bilisaa'uun dhawwina nuu warra jiru nami har'a oromoo bilisaa'uu dhawwuu jiru nuu warra ciisuuti nuu warra ciisu yoo qarqarre malee oromoo yoo shilingi erga qabda shilingi teetiin bira jiti malee ardha dosin bilisoomte
beetteef wallaalte dhiir beeksufsiitiif wallaalchisiisiin irra dur dhaabbattu jira. Kateetta lubbuu fi kennitee fi kateetta duu jirtu warsuni jira. Nuun al jira ammoo waan qabnuun qabeen keenna yoo itti mine nyaata dhugaatiin birejjine ittifni malee oma da'oo fagoota dhaamochin dhoorre faayidaan nu qabni hin jirtu. Ka faayidaan qabna ammoo dubarmite teenne ololaan afaan hin dhaanin. Dubbite qabsoo teenne qabsoo ololaa hin godhina. Qabsoo beekaa wallaalaa itti dhabne haa jabaaf qaroo itti dhabuu jiru. Qabsoo ololaa hin godhina. Beettat Oromoollee olol irratti hin oofina. Wabeeke wallaale namu tattaaffate kara fedheeni hojii isaa oofuuti. Nami bilisaa'u nam dhowwu hin jiru. Guyyaa bilisoomtanii aangoo teessan akkam goonaa jette Oromooni. Durillee Oromooni aangoon hin bultu. Raabaaf gadaan bulti. Warri sun gadaa fi gargardeeffatee gadaan ebelu warra tee waliif kenniti beettee wallaaltee ganni 8 teettee arre mucaa ebeluutti gadaa fuudhi jedhanii akkasitti ta'anii waliif kennaa turanii. Waan abbootiin teennaa kan soomin ka'umaan baratiin beektu. Isan ilmaan Oromoo hasammuun teessan isanii banamte. Akkam wallaaltan. Wallaalchaan ili mataa wal qabdanii mataa waliin qabina. Bakki fulaan mataa wal qaban dabre. Bakki olol walirraa toofanilleen dabre. Bakki ebeluutti ebel caali jedhanilleen dabre. Nu amma tokko taane saba keenya kabad kan badi isa jala baamnaa isanin jedh ilmaan Oromoo isanillee irrin beekulle amma beekulle baadhu garaan na gubate waan garaa kiyya keessa tambifad na jala qabdaniif na jala qabuullee baatan inda barfadhaa jechuu dhaamsi kiyya sheer naa godha namichi dhaamsi kun dhaqqabe sheer naa godha ilmaan Oromoo qeerra Oromootiin naa gawa abbaan biyyaa isanii yoo waan qabnuun san bira jini malee abbaan biyyaa isanii ammoo anammallee irri deebi'ee saniin jedha ilmaan Oromoo ta biyyalaa jirtu kutaa biyyalaa cufu keessa jirti ilmaan Oromoo wanni ani saniin jedhu ebeluu dhiisa Daawwid Ibsaa dhiisa Jawaar Mohammad dhiisa warra kan dhaqa irraa taruu dhiisa qabsoo teenni tokko tolfanne tokkummaa teenna akka biyyi kee jirtu suniini tokkummaa teenna wal diin jalin gugguufnu wal jal gugguufne tokkummaa teenna akkam tokkummaa Oromoon qabdi diin ofii irra agarsiifti kana diin keenya irratti agarsiifnu saniin jedhe yoo suni daallichi maqaa Oromoo himatulleen jabaa yoo suni ilmaan Oromoo qeerroon Oromoo yaa waya santu jifte lafa la cimne maaniif dibbee dhaannaa qabeenni hin qabna Jawaar qawwee biti Jawaar maani ta'e Jawaar qabsoo isaa dirqama isaa raawwatee Jawaar dirqamii Oromoo namu alle dirqam tokko na kennan yoo na kennan dirqama waan qabdu kenni yoo naan jedhani yoo boondi tokko kenne dirqama hoo jedhee kennuu danda'a dhiiru jirroolchiftu beeka dirqama kan dirqami kiyyini kan akkenna yoo raawwadhe wanni itti nagaafatan hin jirtu yoo dirqama kiyya kennu dide Oromoon nagaafatti malee ammoo dirqama keessa raawwachuu qabdan malee abbichi dirqama ofii raawwate kutaa Oromoo 11tti taa'ee du'aaf jireenyi duri nabsabii keenni badee nami keenni bade haa'umaa hin argidar siriin wayyaaneen boollallee keessatti nama keennatti hojjatte gad baate Jawaar dirqama isaa yaayyuu fudhate jabaati moo laafu moo dirqama isaa harkaa qaba Jawaar lafa hawa me Daawwid Ibsaa lafa hawa dhaabe beluuti dhaabe maanii lafa hawa dirqama keessa raawwadhaa qawwee bitaa ilmaan Oromoo harki duwwaa hin ficcisiisina gara duwwaa hin ficcisiisina gara duwwaraachuu jirti itta ol kaanuuti saniin jedhi saniin warra lafa lafee jirtan ani labsuun saniin hin jedhu saniin kuta lafa la tammizima kee jirtan alafa kaanuuti irriba kaanuuti ilmaan tan irriba kaate sabi keenni baduu jira lafa kaanuuti saniin jedhe guyyaa cufnama bobo'a deeminu tochina bootti homanuun baatu bo'oo dande ganni diddamii wayii bo'uma jirra isa waan diqqeennan boonne hagarda guddinaan arri nutti ejjuus jirti bo'oo ammoo sabi murannoo qabuuf sabi kutannoo qabuutu jalaafu baasa tokko taanee kutannoo
murannooni din kanu firraa kaamnuti sanin jedha galatooma ganirralle wannan isant dheeressuulleen hin jirtu fayyanaa tawa injifannoon ta ummata oromootiif ta qeerroo oromooti fayyanaa tawa isanin jedha qeerrotiyya fayyanaa tawa galatooma jabaadha rabbi sanaa jabeessu gufuuf qoraatti rabbi sana haala guutii isanin jedha nagaanna jiraadha